Hogganaan itti aanaa biiroo nagaaf tasgabbii naannoo Gaambeellaa obbo Utookoot sagalee Ameerikaatti akka himanitti naannoo Gaambeellaa godina Hawaasa Maajaank aanaa Godareetti ajajaa poolisii kan ta'an Inspeektar Abiyoot Rookkeettiif miseensi poolisii tokko konkolaataa keessa isaan faana ture naannoo kibba lixaa Itoophiyaa magaalaa Teeppiitti leenjii fudhatanii osoo galaa jiranii akka lakkoobsa Itoophiyaatti dilbata kaleessaa jechuunis waxabajjii 4 bara 2015 galgala naannoo sa'aatii 1:00 walakkaatti haleellaan kun irratti banamee ajajaan poolisii kun ajjeesamanii jedhan obbo Uutoo akka jedhanitti eenyummaan hidhattoota haleellaa kan raawwate akka hin beekamnee fi miseensi poolisii tokkos madaa'ee yeroo ammaa kana yaalii irratti argamuusaa dubbatanii jiru. Namootni haleellaa kana raawwatan hin beekaman daandii irratti daheeffatanii haleellaa kana raawwatan. Namoota gocha kana godhan irratti mootummaan hordoffii taasisaa jira. Kan haleellaa kanaan lubbuu dhabe ajajaa poolisii aanaa Godaree yommuu ta'u osoo magaalaa Teeppiitii gara aanaa Godareetti deebi'aa jiruuti kan naannoo magaalaa Teeppiitti rukutame. Miseensi poolisii madaa'e tokko ammoo yeroo ammaa kana hospitaala Teeppii keessatti yaalamaa jira jechuun dubbatan. Dhimma kana irratti aangawoota mootummaa naannoo kibba lixaa Itoophiyaa irraa odeeffannoo dabalataa argachuudhaaf tattaaffiin taasifne milkoofne. Itti gaafatamaan kutaa qorannoo yakkaa waajjira poolisii aanaa Godaree itti aanaa inspektaraa Obon Godong sagalee Ameerikaatti akka himanitti kanaan duras waggoota 3 dura haleellaa hidhattootni hin beekamne naannoo dhuma kana keessatti raawwataniin lubbuun ogeessa qonnaa aanaa Godaree tokko darbuu isaa yaadatanii jiru. Sirni awwaalchaa ajajaa poolisii aanaa Godaree inspektar Abiyoot Rookkeetti guyyaarraa raawwatamuusaa kan ibsan itti aanaa inspektaraa Obon Godong waajjiraaleen poolisii aanaa Godareef Teeppii waliin ta'uudhaan eenyummaa hidhattoota haleellaa kan raawwatanii beekuu fi gara seeraatti dhiyeessuudhaaf waliin hojjetaa jiru jechuudhaan dubbatanii jiru. Sagalee Ameerikaaf Naakoor Malkaa Amboorraa.